Akkam jirtu nageenyi waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu maatiiwwan jaalatamtoota fi kabajamtoota dhageeffattoota yuutuubii Adaanech ani fayyuma kootii waaqayyoof galanni haa ta'u. Akkam jirtu isin naguma keessan iddoo jirtanitti bakka jirtan maratti nageenyi waaqayyo araarri jaalalli waaqayyo si faana haa ta'u. Ergaa akkuma isiniin jedhe samuuna aduu guyyaa 19 irraa eegalee wanta ergamaa waaqayyo qulqulluu Gabri'eel hojii dinqii inni naaf raawwate isinittin hima jechuudha. Isa duraan garuu Adaanechi haala kamiin kan Gabri'eel wajjin wal bartee yaada jedhu xinnoo isiniif ibsuun barbaada jechuudha. Har'a baay'ee das nama jedha. Haala kanan taa'eetu jiru bubbee qaba. Bubbeessaa baay'ee namatti tola jechuudha. እና እኔ አለ ከሚናን ገብርኤል ዳወል በሬዮስን እንጀደ አኒ ዱራን ዱርሳ ኢዶን ዳሎታ ኮቲ ወሉማ ገላት ብይ ከኛ ሙገር ጀዳማ ገሩ አኒ ኢዶን ዳሎታ ኮቲ ቀበሌን ዳሎታ ኮቲ ጂማታ ዱዋ ቶኮ ጀዳማ ገባ ጂማታ ጀዳማ ጀቹዳ ኢዶን አኒቲ ዳለዴቶ ጉደዴ isa booda ana kana guddise akkootiya harmeen koo daammaa kootitti boqatte abbaan kootis immoo haadha manaa biraa godhatee inni jiru saati kan oofatii jiru jechuudha. Ani garuu akkootiya kana guddise oddoon warra akkootiya oddoon mana keenyatii fi bataskaanni abbaa keenya ergamaa qulqulluu Gabri'eel oddoo tokko jechuudha. Asirraan mana keenya asirraan mana qulqulluu ergamaa waaqayyo Gabri'eeliti jechuudha. Nuyi akaakayyuun keenyas maatiin keenya hundumtuyyuu yaa Gabri'eel ati nu qarqaari jedhanii yeruma hunda yeroo Gabri'eel isaan kadhatan nan dhagaa jechuudha. Yaa ka warri durii kun utuma waaqayyos amananu wanta seexanaatis godhan garuu immoo akka jirutti akaakayyuun keenya ganama bariidhaan ka'eet mana waaqayyo deemee tasaallameeti kan deebi'u jechuudha. Kanaafuu yeroo hundumaa gizee Gabri'eel jedhu nan dhagaa garuu ani suuraa Gabri'eel seelisaa maal akka fakkaatu hin beeku. Achumarraan eessaa jammaree Gabri'eeliin akkasitti oddoodhuma Gabri'eel jalattan guddadhe jechuudha. Isa booda ergan xinnoo guddadhe mana eessuma kiyyaa tokkottis galee tanan ture. Achi immoo ba'eetoo horii tiksee horii galee tanan ture jechuudha. Horii eeguu jechuudha. Tiksee galee tanan ture. Bakka horii eeguu sanitti yaa ka araarri Gabri'eelitii fi hojii raajii dinqiin Gabri'eel na hojjechuu kan eegale bakka iddoo tiksee itti gale sanirraa jechuudha. Guyyaa tokkotti ergan tiksee galeetu horii sana eegati jiru. Oolota gara 24ti bara 1987 hanga 89ti kun jechuudha. Guyyaa tokko oolonni eegu sun jalaa badan jechuudha. Oolonni sun jalaa bannaanan achumarraan ani mana namaatti kanan qacarameetu jiru tiksee horii jechuudha. Mucaa wajjiniin horii eegnu tokko immoo hin jiru. Horii sun erga nu jalaa horii manatti galchine oolonni 24 sun nu jalaa badanii bakka oola itti eegnu sun immoo gaara wayiiti jechuudha. Gaara guddaa wayiiti. Achi keessaa oolonni sun jalaa badanii achumarraan ka Gabri'eel wanta kadhatan hundumaa namaaf godha yeroo jedhan waanan dhaga'uufu maaloo yaa Gabri'eel oolota kana na argamsiisi. Ani immoo birriin qabu ka qacaramus birrii maatii kootitu harkatti fudhata waggaatti indoomii meeqa ture seetanii birrii 150 gatiin ittiin qacaramu. Akkasitti oolonni sun jalaa badanii boo'ee imimmaan koo Gabri'eelitti raca'ee oolonni sun otuma omaa wanna tokko hin ta'in naaf argamani jechuudha. Dhufaniitoo urufni ballaan tokko hin jira. Olufa ballaa san keessa ciisanii ganama barii ka'anii gizee ilaalanu bineensi hoolaa takka irra otoo nyaatin Gabri'eeliin oolota sannaa eegee akkasitti naaf argamanii arjummaa Miikaayelas Gabri'eelis hundumaafuu silatii godhee dhugaa baay'ee cinqamee tanan ture. Xaalayaa du'aa koonaa jijjiiree oolonni 24 otoo du'anii yookiin otoo bineensi isaa nyaate ani eessaa fuudhee tanan birrii oolotaa san kaffala jechuudha maatii waaqayyo. Akkasumas immoo yeroo lammaffaadhaaf oolonni kun ammas irra deebi'anii na jalaa badan jechuudha.
Oolonni sun na jalaa bannaanan ammas yaa Gabreeli yaa Mikaala yaa Maaramitu maal oolota kana na argamsiise isaan yoo badan ani nani dhama warri koo birriidha birrii hin qabne eessaa fuudhee kaffalle jedhee baay'ee cinqabee tanan ture. Gaara san immoo sa'aatii 12 gizee ta'e waraabessi keessaas ba'a jechuudha. Gaara biyyoo jedhama iddoon ani itti horii eegu suni. Gaara san jala ciciisanii oolonni sun otoo takkallee hin irratin Gabreeliin kochoosaa isaanirraa afee oolonni sun otoo bineensi nyaatin akkasittiin anaaf argamanii. Ani ndoom sodaadhaan gara mana eessuma kootitti badee oolonni kun hundi badee mana ajjeesu jedhee achumaan nama eessuma kootitti erganii eessumni immoo reejjiidha kan jiraatu reejjii jedhama jechuudha. Eessuma kiyya sanitti erganii oolonni argamee mucayyoon tun yaa deebitu jedhaniini nan du'a malee ani hin deebi'u achitti jedhee isa booda oolonni sunis otoo homaan ta'in raajiin Gabreelii kana naa hojjete bara 1997 hanga 8tti asii kaaseeti ka Gabreeliin arjummaa fi hojii ajaa'iba inni kanaaf hojjechuu jalqabe jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyoo akkuma anaaf dhagee akkuma anaaf qaqqabe ergamaa Waaqayyoo Gabreel qulqulluu isiniifis haa dhaqqabu isiniin jedha. Maatiiwwan Waaqayyoo raajiin inni naaf hojjete baay'eedha isinittiin hima. Koottaa isinis maatiiwwan Gabreelii raajii hojii ergamaa Gabreel naaf hojjete dhagaadha isinis addunyaadhaaf himaa isiniin jedha. YouTube koo laayikii sheerii saskiraayib gochuudhaan hojii dinqii Waaqayyo naaf hojjete kana akka dhageeffattaniif isin naaf feera. Har'aaf viidiyoo koo asumarrattan xumuraa nagaan naa turaadha. Ciao.